Akkam naguma? Waraana Bilisummaa Oromootti akka harka kennattu maaltu si taasise yookiin maaltu si taasise? Garbummaa uummata Oromoo irratti kan taasise. Meeshaalee akkamii qabattee gara WBO dhufte? Meeshaalee hidhannoo. Gaheen ati achi keessatti qabdu maali? Miseensa moo hoggana? Miseensa. Bara kam leenjii dhaqxe? Eessatti leenjite? 2013 dha mana waraanaa galuun koo. Wanni Birshalaqa bakka itti leenji'e. Erga WBO bira dhufte waan murni Biltsiginnaa WBO diina godhee isinitti himaa turee fi amma argite garaagarummaa isaa akkamiin ilaalta? Garaagarummaan isaan gidduu jiru uummata ABO bukkee jaalalummaa tokkummaa jira. Murni Biltsiginnaa ni soba moo dhugaa dubbata? Sobaan. Mooran keessan nagaa, tasgabbii, waliigaltee qabaa? Olaantummaa eenyutu keessatti mul'ata? Olaantummaa kan qabu uummata Amaaraadha. Uummata Amaaraa qaba. Bakka Oromoon bakka olaantummaa hin qabu. Bakka hacuucamaa achi keessatti bakka mirga hin qabu. Bahee galuu bakka firii jiraachuu hin danda'u jechuudha. Firii hin qabu jechuudha. Erga leenjii baate lolaaf eessa irratti bobbaate akkam ture? Hooggantoota irratti waraana. Yeroo gara Oromiyaa keessaa lixa Oromiyaa Wallaggaan isin fidan maal isin jedhanii isin fidan? Naannoo sana ji'a tokko gidduutti barbadeessinaa jedhanii nu fidan. Mooraa eessaa turte? Haalli murni Biltsiginnaa yeroo isin fide isiniin jechaa turee fi erga dhuftanii argitan akkam? Mooraa waraanaan ture. Jijjiiramni jiru immoo shaneen nama qalaa, namni nama saamaa, midhaan birrii namarraa funaanaa jedhanii fidan. Uummata Oromoon maal jetta? Bakka uummata Oromoo warra achi keessa jiranii nagaadhaan akka isaan bahanii Oromiyaatti deebi'anii adda bilisummaa uummata Oromootti akka isaan kennatan nan barbaada. Warra addana jiraniif immoo bilisummaa gaariin isaaniif hawwaan. Ilmaan Oromoo ammas meeshaa diinaa baatanii diina tajaajilaa jiraniif dhaamsa maalii qabu? Akkaataa isaatti nageenyaan dhufanii gara biyya isaaniitti deebi'anii uummata adda bilisummaa Oromootti akka isaan kennatan abdii guddaadha. Hayyee galatoomii.